Warroota reef asirratti musaabaqaa gaafatanii waan haga jammaran ustaazni keenya leenjiisan buluma muraasa. Silaa ijoollee hedduutu as baha insha Allah. Ammas ijoollee baay'eetu leenji'ee jira. Ayata qofa gaafatanii Quraana Rabbii akkasitti qara'uun waan nama ajaa'ibsiisu. Osoo ofii keessanii arguu baattanii waan ilmi namaa kamiyyuu hin dhugoomsine jechuudha. Kanaaf sadarkaa tokkoffaa kan qabate Khaalid Ahmad Tayyib. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sadarkaa lammaffaa irratti ijoolleen lamaan wal qabde. Addaan baasuudhaaf yeroo hin qabnu waan ta'eef, Zaakir Shee Abdurrazaaqii fi Khaalid Shee Ibrahim isaan lamaanuu sadarkaa lama lama qabatanii badhaasa isaaniillee asumaan ustaazatu nuu kennaa fi kaman isaaniitirraa haa jalqabnu. Badhaafamaan duraa Khaalid Shee Ibrahim ka sadaffaa bahee falyatafaddal mashkuuran. Nama tokko ka jara keessa jirutu jira kan maqaan dhahin. Sadarkaan lammaffaan nama lama, sadarkaan sadaffaan Sudeysii Najib Sudeys falyatafaddal mashkuuran. Qarshii 2000 badhaasni isaa, 1000 badhaasni isaa. Baarakallah Sudeys. Allahu Akbar! Badhaafamaan lammaffaan Zaakir Shee Abdurrazaaq fi Khaalid Shee Ibrahim. Qarshii 2000. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kuma lama lama isaan lamaaniif. Maashaa Allah tabaarakallah. Badhaafamaan sadarkaa tokkoffaa Khaalid Ahmad Xayyib falyatafaddal mashkuuran qarshii 3000. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maashaa Allah tabaarakallah. Maashaa Allah mabruuk. Quraana Rabbii aayatuma gaafatan deebisuudhaan bifa kana fakkaatuun badhaafamanii jiru. Kanaaf badhaasni kanatti aanu badhaasa ustaazni keenya nama 17f nu qopheessan. Nama 17f badhaasa nuuf qopheeffame. Badhaasa kana ammoo namni nuuf kennu sheeka keenna, sheekha ulamaa'ota keennaa, Sheekh Abdurrahmaan Abdallah. Ustaazni keenna Sheekh Abdurrahmaan falyatafaddalu mashkuuran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekhni keenna nuuf kalaahaa jiranii, sheeka keenna dhufanii badhaasa ijoollee teennaa akka nuuf kennan. Maashaa Allah tabaarakallah. Barattoonni ammoo maqaa keessanan dhahee akkuma maqaa keessan dhahuun dhuftan. Khaalid Ahmad Tayyib. Khaalid Ahmad Tayyib. Maashaa Allah tabaarakallah. Ayyee. Jazakumullahu khayran. Takbiiran nu taasisaa ustaaza keenya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jamaa biyyaa godha waan jedhaniif abbaa keenya, abbaa imaama keenyaa Haaji Aadam falyatafaddalu mashkuuran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ijoollee keenyaaf badhaasa isaantu nuuf kenna. Garana dhufanii badhaasa nuuf haa kennan. Warroonni hin fudhatin Ibraahim Ahmaddiin. Sudeysii Najiib akkuma maqaa keessan isin waamin fudhataa deemtan. Sudeysii Najiib, Zaakir Shee Abdurazaaq, Kaalid Shee Ibraahim tartiibumaan koottaa akka maqaa keessan isin waamaa jiru. Kaalid Shee Ibraahim, Arafaat Jeeylaan, Arafaat Jeeylaan, Aliyyii Shee Tamaam, Kaalid Shee Awwal, Qaasim Muhammad, Leencoo Muhammad, Taaliin Nuur, Farhaan Ahmad, Abdulhayyi Muhammad Amin, Muhammad Amin Shee Ismail, Salahuddin Shee Umar, Junaydii Miftah, Faa'izaa Shee Ismail. Allahu Akbar. Sheeka keenya takbiira nu teessisaa. Takbiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansinee ammas badhaasni itti aanu badhaasa warroota qormaatamanii qormaata dabraniif sartifikeetatu kennama. Warroota qormaata fudhatanii qormaata dabraniif. Sartifikeetatu kennama jechuudha. Kanaaf ustaaza keenya, ustaazni Sheekh Idris, falyatafaddalu. Allahu akbar. Allahu akbar. Warra sartifikeeta nu fudhatu. Ibrahim Ahmaddiin, falyatafaddal. Qabxii 78.75 fiduudhaan sartifikeeta isaa argatee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah, tabaarakallah. Sadarkaa jahaffaa. Sadarkaa jahaffaa qabxii 78.75 fide. Kan itti aanu sadarkaa shanaffaan Khalid Sheikh Ibrahim, qabxii 90 fiduudhaan sartifikeeta isaa dhufee nu haa fudhatu. Allahu akbar. Sadarkaa shanaffaa. Khalid Sheikh Ibrahim, sadarkaa shanaffaa. Kanatti aansee afraffaan Sudeys Najiib, sadarkaa afraffaa qabxii 90.2 fiduudhaan sadarkaa afraffaa qabatee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanatti aansee sadarkaan sadaffaan Khalid Ahmad Tayyib, 92.25 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa qabatee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanatti aansinee sadarkaan lammaffaan Zaakir Sheekh Abdurazaaq, 92.1 fiduudhaan sadarkaa lammaffaa qabatee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanatti aansinee sadarkaan tokkoffaan Muhammad Amin Sheekh Ismaa'il Abdulqaadir, sadarkaa tokkoffaa qabachuudhaan 93.9. Allahu akbar. Allahu akbar. Kan ustaaza keennaati, Sheekh Ismaa'ilii keenna, daa'ii keenna, daa'ii biyya keennaa, kan isaaniiti. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah jedhame. Ustaaza keenna takbiira nu teessisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ammas kanatti aansuudhaan warroota sartifikeeta argate kana keessaa warroonni sadarkaa 1 hanga 3 qabatan badhaasa addaa qabu. Badhaasa addaa qabu. Kana namni nuuf kennu an silaa sheekuma kiyya, ustaaza kiyya Sheekh Saafii waama. Isaanis yoo na didan hin beeku. Akka Sheekh Abdurrahmaani. An ammaaf garuu isaanuma waama. Sheekni kee, sheekni kiyya, sheekni أستاذي وأستاذ أصدقائي الشيخ سافي عمر، وليتفضلوا مشكورا منا ومأجورا من الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. Sadarkaa sadaffaa Khaalid Ahmad Tayyib, 91.25 fiduudhaan tafsiira Jalaaleynii badhaafamee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. ما شاء الله. ما شاء الله، تبارك الله. Sadarkaa lammaffaa Zaakir Shee Abdurrazaq, Safwatu Tafaasiir kitaaba jedhamu badhaafamee jira. Allahu akbar. 92.1 fiduudhaan. ما شاء الله، تبارك الله. ما شاء الله، تبارك الله. Sadarkaa tokkoffaa Muhammad Amin Sheekh Ismaa'il, 93.9 fiduudhaan sharhii tafsiira Ibnu Kathiir badhaafamee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. ما شاء الله، تبارك الله. ما شاء الله، تبارك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. Ustaazallee takbiiraan nu teessiftan. Allahu akbar. Iddoo isaanii takbiiraan nu deebisa. Allahu akbar. ما شاء الله, amma sagantaan keenya badhaasni illee goolabamee jira.